Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota xiyya Sumayyaatu Shawaa, akkam jirtan? Nagaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin, nagaa kooti. Inshaallah guyyaa har'aan tana nyaata salphaa jechuudha. Wantoota mana keenya keessaa argatan irraa hojjennu wayii isinitti agarsiisa inshaallah. Botaatisaa inshaallah obboleeyyan ta'e, warroonni botaatisa jaalattan hojjetachuu dandeessanii. Wanti nu barbaachisu dinnicha abbaa 5 yookiin 6dha. Hanga humna keessanii faayidan 3, 4 illee gochuu dandeessan jechuudha xinneessitanii. Dinnichicha erga faanne booda xixinneessinee akka ani muru kanatti jechuudha ni mummuurra. Erga haala kanaan qopheessanne shunkurta tokko ni quncifanna. Shunkurticha kanas ni kitifna jechuudha, xinnaa jiddu galeessa ta'een ni mummuranna. Haalumaan muruu san ilaaltanii qullubbii habbaa 2dha. Qullubbii adii beektanii isa sanii xixinneessitanii mummurtanii yookiin feetan gochuu dandeessanii. Asin immoo naanaa fi kusbaraa namni wallaaltanii jiran itti fakkaatu, hanga barbaaddan hanga baay'ina isaatiin itti godhattan jechuudha. Kun naanaadha fi kusbaraa keessattuu biyya Arabaatti sirriitti argama jechuudha. Dinnichicha erga kukkunne hundumaa jechuudha, erga murmurree walitti daballa, walitti makna jechuudha, zinjibilii hundumaa. Asitti immoo baharaata qimamii jechuudha, waan feetan irraatti gochuu dandeessan, waan fedhii keessanii jechuudha. Wantuma fakkeenya namni tokko waan barbaree jaalatuu danda'a. Inni ani itti godhe ashaboodha. Akkasuma inni kun daakuudha, paawudara dukkus yookiin chicken flour jedhama. Hanga dandeessanii bishaan walakkaa nuusa burcuqqoo jechuudha. Daakuu amma chikinii san itti gootanii waliin maktan jechuudha, bishaanichaa fi daakicha. Amma immoo hundumaa isa qopheessanne san bakka tokkotti walitti makna. Waliin dhooftanii kun dinnicha, kusbaraa, qullubbii, naanaa hundumaa jechuudha. Qullubbii adiis, qullubbii hundumaa wantoota qopheessine walitti makna. Erga kanneen walitti makne booda zayitiidha. Zayitii ho'isne jechuudha. Erga ho'een boodatti isa kana zayitii keessatti bilcheessina. Maal jedhama Oromoon? Ni xabbasna yaani. Akkasii inshallah. Hanga humna keessanii godhachuu dandeessan laaltanii baay'ina isaa jechuudha. Hedduu mi'aa, hedduu namatti tola. Waan ofii kiyyaa jaaladheef isiniif jaaladhe. Kanaafuu maashallah tabarakallah, nyaata gaarii isinii haa ta'u, guyyaa gaarii isinii haa ta'u, yookiin halkan gaarii bakka jirtan isiniif haa ta'u. Rabbiif jecha isin jaaladha. Inshaallah kan nan beekne ani Sumayyaa Tashoomati. Warroonni maamila kiyya ta'uu barbaadan yuutuubii kiyya subscribe naaf godhaayi. Yaada qabdanii koomentii jalatti naa ibsuu dandeessanii, yoo isin muufachiise afoonyaanillaa naaf jedha. Obboleeyyan tiyya, bakka jirtanitti rabbii isin wajjin haa jiraatu. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa naaf jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.